Ashamaa harka fuunee jiraa jirtu ilmaan Oromoo bakka jiraattanii anis nagaan qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koottaa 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 har'a mata dureen keenya walaa jedha. Walaa walaa mata dureen keenya walaa jedha. Walaan kun maali jechuudhaaf immoo gara dhumaatitti dheekna. Walaa jedha mata dureen keenya. Walaan kun egaa yaa walaa. Jirtuu! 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 Ani jira. Dhufeen jira. Kottaa isinis walaa. Akkasii bada waan ofii akkasii maaltu jira bani reediyoo akkasii akkana bada waan ofii akkana abbatu eeggata waan ofii barana. Mata dureen keenya walaa. Walaa. Walaa maali? Walaa. Walaa. Seenaa ammaa walitti dhaammannaa dubbadhu dubbadhu jechuun keessan hin oolamu hanga sirbii gada Aadam deemutti waan waliin beeknu san godhaati akkasitti nama ammis matoo sa'u hamtu nama 500 500 nafar 500 nafar 100,000 nama 100,000 nama eega eega nama 500 fida nama 500 Oromoo koo walaa walaa walaa. Odoo beekanii akka lubbuun koo si jaalattu. Odoo beekanii akka lubbuun koo si jaalattu. Jiraachuun kee gatii lubbuu kiyyaallee akkana caaltu. Filaanawwanii odoo beekanii jennoo koo. Si eeguudhaaf akka wareegdee wareegamtu lubbuun koo. Si eeguudhaaf akka wareegdee wareegamtu lubbuun koo. Hinjirree abdatanii leencuu boraasanii gaadhi asanii gaankee miitu ergatanii kan dandamatiin garree samiirra gidee kufee kan jaalala balleessuu ba'ee hammamtu karaa tafee aduu ganamaan baane galgala galan eeganii anii fi atiin bannu bisanii badanii irraan kaaftee mana keenya dhokattee riftee atuuni qe'een kan abbaa gadaati rabamnaan badde jedhiini ilmoo waaqatu dhugaadha beekamtuu dandeettiidha silaa somni soba Sobni soba nyaataa dhugaanis dhugaa nyaataa walaadha mata dureen keenya akkuma hin jeetti namni 170 seentanii jirtanii namni 170 kun nama meeqaa isin jala jira share gootanii nama biraan fiddan gaa. Akkamiin jaaree akka waliin beeknu san goona jennaan ka godhu jirtanii bar akkasiifiin bittinneessaa jee walaa. Wala akka guyyaa dhiyoo kaniini wanni isheenii yaadattanii miti jaabbest walaadha warra dubbiin walaa mata dureen walaadha walaan kun maali walaa walaa walaa. Gaarii dhugaan jiraata. Irraan kaaftee mana keenya dhokattee riftee atuuni qe'een kan abbaa gadaati qabamnaan badde jedhiini. Akkasii bada waan ofii akkasii maaltu jira badi reediyoo akkasii akkana bada waan ofii akkana abbatu eeggata waan ofii barana. Walaa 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 walaa. akka lubbuun koo si jaalattu. Odoo beekanii akka lubbuun koo si jaalattu. Jiraachuun kee gatii lubbuu kiyyaallee akkanaa taatu. Filaanawwanii odoo beekanii ejjennoo koo. Si eeguudhaaf akka wareegdee wareegamtu lubbuun koo. Si eeguudhaaf akka wareegdee wareegamtu lubbuun koo. Lakkaa jennaan diddanii leenca ciisu kaaftanii utaalee kokkee gamtaa keessa jirru kaasanii karaan kenna qulqulluu abbaa feetan gaafadha yaaduu maali booressu qonna miraanfadha diigamu manni koo dhugaadhaan ijaarame milkooftu yaadini yaadaan nu nyaatame rangattee mana keenya dhokattee rifteetuuni ga'ee kan abbaa gadaani qabamnaan fandee jedhiini ilmoo waaqatu dhugaadha beekamtuu dandeettiidha silaa sa'uunis soba nyaata dhugaanis dhugaan jira rangattee mana keenya dhokattee rifteetuuni ga'ee kan abbaa gadaani qabamnaan fandee jedhiini. Wala wala takkaffaa, namni Feesbuukii isaa jalatti, profaayilii maqaa isaa jalatti Itoophiyaa Addis Ababaa je'ee maqaa akkas barreeffatu, arrarraa kaatanii Oromiyaa Finfinnee akka godhattan. Kuni takka dhagaa. Ey, namni Oromoo taate Itoophiyaa Finfinnee Walloo, Itoophiyaa Finfinnee Harargee, Itoophiyaa Finfinnee Wallaggaa, Itoophiyaa Finfinnee Arsii, Itoophiyaa Finfinnee Gujii, Itoophiyaa Finfinnee Jimmaa, Itoophiyaa Finfinnee Shawaa, Itoophiyaa Finfinnee, namoonni akkas jettan hundi. Hello, ha, fiican isugu waan kuu soo celinay. استني انا اتصل عليكي. Akeekkachiisa, Finfinnee hin feenu, Addis Ababaa jechuus. Yaa, maal jechaa jirtan? Maal jechaa jirtan? Mata dureen kana bal'inaan keessa gad deema, waa'ee Addis Ababaa, Itoophiyaa, maalee minaaminii kiflaagarii kana akkana jaanii warra yaammatu. Dhageessanii mi anaasawa Taayee Dandeeyaa gudii bilchigannaatti baasee gaafa akka gaafa hafa yaa'ii caffeeti moo caffee yaa'ii san, caffee yaa'ii san irratti chaw jee biraa deeme beektanii? Taayee poolisii hammarsanii eegaa turanii, inni waraana kiyya guuradheetiin bosona deemee lola jeeti firditti sossobanii, magaalaan Finfinnee dhaatan Oromooti, Oromoodhaaf akka mirkanooytuun isinirratti labsa jee bilxiginnaa wajjin mulluqii wal godhee wal fixee jechuu wanjala addaa irratti kaasee Taayee firditti kadhaa meeqaan, kadhaa meeqaan firraa gatteessan. Walloon lafa Oromiyaati, Oromiyaa jalatti akka deebitu ammaas uummataan isinii kaasa jee Taayee miilaa fi mataa dhungatanii abbaa nageenyaa maarree nageenyaa san godhanii firraa afaan qabachiisan. Oduun miliixxee dhuftee Taayyeen Oromoodhaaf, Oromiyaadhaaf falmuudhaaf itti qophaa'aa jira jetti oduuni. Kun immoo sirriidha. Taayyeen miira keessa galee jira. Taayyeen miira cimaa keessa galee jira. Namoota isatti isa dhiyaataniif, nama isaa wajjin walitti dhiyeenya warra bilxiginnaa wajjin qabu akka jiranitti, qaanyaa'isanii qaanyaa'uu addababaayii fi meediyaa irratti akkasi salphisan sanirraa kan ka'een Taayyee Dandeeyaa paartii bilxiginnaatii wajjin akka malee wal qabee shoorarkaa cimaa fi weerara cimaa keessa akka waliin jiran oduun miliixee dhuftee jirti. Kuni haqa lafa jiru dhugaa Oromootiin waliin dhawaa jira. Wal loluusuma qabanii, walittis mufachuma qabanii, duraanuu walitti hin jiranii bittinnaa'uus numa qaban. Maaliifi haqni Oromoo kan isaan nyaatan, dhugaan Oromoo kan isaan awwaalan isaan keessa deebi'ee paartuma biltiqinnaa waliin dhawutti jira jechuudha. Taayyeen dhuguma rabbiitti eega akka guyyaa marsaa jaafaa hafayaayii maarree moo yaa'ii caffee tattaansanii asirraa feesbuuk isaa jallinuu nagee ta'ee jira. Feesbuukii shanee jechuu dhiise, 50 jechuu dhiise, 15 jechuu dhiise, 25 jechuu dhiise, 35 jechuu dhiisee jira Taayyee Dande'aa. Sababni isaa Taayyeen paartii bilxiginnaa hedduutti aaree jira. Maal je'eeti paartii bilxiginnaa wajjin wal lole jedhan Taayyeen ni beektanii? Ani dhugaa Oromoo hedduun isinii dhooysaa jira. Alwi Abiyyiin aangoo irra si jabeessuufiin Oromoo irratti cubbuu hojjechaa jira. Itoophiyaa si wajjin gadhaabeetti akkati waggaa lakkaawwattuufiin haqaan beeku akka Finfinneen tan Oromoo taate osoo hin beeku akka lafti Walloo tan Oromoo taate osoo hin beeku ummanni kiyya ummanni Oromoo osoo waggaa meeqa lafa tanaaf dhiigni isaanii fi lubbuun isaanii bahaa jirtu kaniin arku isinii jecha cubbuu Oromoo irratti hojjechaa jira. Cubbuun ani ummata kana irratti hojjechuu jiru isinin mul'achuu dhabdee kabajaa naaf dhabdanii qooda naaf dhabdanii kursii takka naaf quudhuu dadhabdanii ummataan ani waggaa meeqa xiqqeessaa salphisaa hayyuu hidhametti qoosaa qeerroo duutetti qoosaa haadha gootaa tan ilmisii duratti du'ee garaan isiidhaa booyaa jiru hunda kaniin ani ilmisii shaneedhaa shaneedhaatu du'e malee ilma Oromoo miti ergamtuu wayyaanotaati jee ani dhugaa Oromoo dhoossaa jiru isin immoo na duubaa wal taatanii wal hidhattanii akka hantuutaatti kophaa baastanii adurreef na gadhiistanii girrisaan natti gingilatee girrisaan gingil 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 godhee walaa walaa naan jee na qirqidee akkamittiin isin wajjin jiraachuu dandeeya akkamittiin isin wajjin dalaguu dandeeya paartiin bilxiqinnaa saniin ani maqaa guddaa alatti qabu ummata kana biratti isin biratti ummanni akka guddatti na laalu an kan isin biratti Hantuuta adurreen ariitee qabdu kaniin hin geenye akkamittiin isin wajjin hojjedha jee rabshaa cimaa kaasee gara keessaatiin taayyee dande'a. Manguddoo meeqaan lafa qabanii olola san girrisaa nuti sirraa afaan qabachiisa. Girrisaa nutiitu rifachiisa. Nu sattarii nun qaanyeessinii, nu of qolchii, dhiifama nuu godhii, ni dogongorree, sitti hin daddaaynu ammoo booda maqaa kee ka duraan ajjeefne nuutu akkatti ol kaasu beeka. Salphina duraan si salphifne nuutu akkatti si ulfeessu beeka. Xiqqeenya duraan si xiqqeessine nutii si guddifata. Obbo Taayyee Dandeeyaa gabbaatee shoorarkaa nutti hin dhalin feesbuuka keetirratti waa barreessitee girrisaa fi uummata Oromoo nutti hin dammeessin haqa nurraa qabdaa dhuga nutis ni beekna Finfinneen tan Oromooti lafti Walloo tan Oromiyaadha beekaati yoo Oromoo tana mirga kannineef akkuma atuu beektu yoo Finfinnee tana isaaniif kannine yoo Walloo kana teessani jennee isaan maqaatti goone Ummanni Oromoo kun wal jalaa qabeeti ammas shoorarkaa nu godha. Ummata Itoophiyaa ka duraanuu walii galuu dadhabnee amma shoorarkaa cimaa keessa jirru kanaa wajjin dhadhaa ibidda bu'e taanaa obbo Taayyee nurraa gattaa'i. Kursiinis tanaa irra gattaa'i. Afaan keetis nurraa qabadhu. Nutiitu meediyaadhaan saatalaayitii yookaan kallattii shubbaaka yookaan fooddaa Televizoonaatiinis akkati abbaa nageyaa taate gabbaanee dubbanna. Gara fuula feesbuukaattis barreessinee olola baay'isna. Ja'anii Taayyee Dande'aadhaa manguddoo meeqaan gumboo meeqaan abbaa nagayaatii miti abbaa yaa'ii guddaa diigaa wa abbaa wanjalaa obbo Taayyee Akkasi firraa sossobaa jirti jechuu bilxiginnaan. Kanarratti maaliin jechuu barbaade taayyeen abbaa nagayaa ta'e hin jiru. Taayyeen paartii bilxiginnaa keessatti abbaa rabshaa guddaa ta'e jira. Wantummaan taayyee itti yaadanii abbaa nagayaa jedhanii maqaa san itti as baasaniif ni beektanii yaa Oromoo. Mee gurra kana bobbanaa dhaggeeffadhaa. Dhugaa rabbii nama hedduu hedduu paartii bilxiginnaa sanaa waliin connect qabutti dhiyaatu keessaa duuba isaanii beekuutu information ifaa fi bilisa qabatama ta'e kana natti hime. Na qofatti illee himne, gurubbii takka jira, gurubbii san keessatti himame. Wantummaan taayyee dandeeyaa kana abbaa nagayaa jedhanii taayyuma abbaa rabshaa, taayyuma fokkotaa hin bareenne kana, taayyuma kana abbaa nagayaa jedhaniif sababa inni isaanitti rabshaa godhee yoon ka'ee qubee afaan Oromoo sarara lama barreesse lafa Itoophiyaa keessaa fi biyya alaa hedduu isiniin girgireessaa, isiniin girgireessaa, wanni irra as dhiyaatu anuma hiitan malee yookaan anuma ajjeestan malee kana caalaa wanni isin nagootan hin jirtu je'eeti taayyeen miira keessa gale. Kanarratti wanni taayyeen dubbate jabduun akka uummanni jirutti, akka information san jirutti, amma yeroon jiru kana ani nama jiruun isinif fakkaadheehi, ani nama isin jiruun ajjeeftanii taayyeetu paartii bilxiginnaatiin jira. Laffaatiin ani isinii wajjin laffe aarsaa kiyya awwaaltanii addaan qoodattanii addaan fudhattanii na xiqqeessitanii, ani amma hin jiru, namni hin jirree fi ani tokkuma jiraachuu dhabuutu naarra jiraa. Anis ibidda kibriita isinitti shidee nageya isin dhorkee anis nagee dhabuun qaba jeeti taayyeen ol dheeraatee isin hin jaallaal gabaabaan san taayyee qallaan san gabbatee hangam takka ta'ee jallaal ati deemee walaa walaa kana isaan baase taayyeen baase osoo haasaa afaan duraa kutaniiti walaa jee jallaal. Walaa jechuun abbadan jechuudha beekaa. Wala jechuun abadan jee jiran taayyeen wala. Akkasitti taayyeen ol dheeraatee adda banamee taayyeen diimaan ililli fakkaatu kan dhufee ibsa sinjaan sinjaan curree adurree ta'ee akkasitti rabshaa meeqaan maqaa abbaa nagayaa jedhamu kana sababa inni rabshaa godhetti abbaa rabshaa bakka silaa jaaniin, bakka silaa abbaa wanjalaa jaaniin, bakka silaa kan ummata duwidaa fi garaa godhu jaanii maqaatti baasan, bakka silaa salphataa ulfina hin qabne qaanyaawaa jaanii itti baasan, maqaa isaan hin malle, kan isarratti hin deemne, kan isaa wajjin wal hin qabanne abbaa nagayaa, ministeera abbaa nagayaa goone obbo Taayyee jedhanii maq afaaniin itti afaaniin itti maxxansan malee hojiidhaan itti maxxanne, hojiidhaanii miti. Abbaa rabshaati. Akkasitti qoosaadhaaf bilxiginnaan taayyee abbaan ministeera abbaa nagayaa, ministeera nagayaa gooti. Ministeera nagayaa afaaniin godhanii. Wanni isin jechuu barbaadu taayyeen abbaa nagayaa ta'e hin jiru. Bilxiginnaan dhugaa nuti qabnu nurraa dho'isaa jirti malee haqa keenya halkanii fi guyyaa keessaan dubbachaa jiran. Halkanii fi guyyaa irra wal lolaa jiran. Yoo paartii warra paartii team paartii kana keessa tahee waliin jiru keessa yoo tokko akka inni fadhu ta'uufi didan, laal, wanti ittiin hookkara wali gootu bilxiginnaan, wanni ittiin mooraalii wal dhoytu, wanni ittiin buruja walirraa fuutu maali ni beektanii? Isin keessaa fincileetii uummata Oromoo isinii kaasaadha. Laal, Xiqqaan aangoo qabus guddaan aangoo qabus kan amma paartii bilxiginnaa wajjin jiru wanni isaan yeroo hunda ittiin wal doorsisan yookaan ittiin wal sodaachisan yookaan ittiin wal asfaraarraan cubbuu walii farraman san yoo tokko sadarkaa inni fadhu irratti kan hin ramanne taate isin keessaa hin fincilaa. Hiccitiin teessan gabbaati. Akka hiccitiin Oromoo bira hin dheeyneef miilumarraa dhiqan ifuma aangootti kanneen ifumaa miilarraa dhiqu jiran ifumaa miila walirraa dhiqaa jiran. Bilxiginnaan amma amma nuti bilxiginnaan lafa qabattee jirti aangoo qabattee jirti dhugaa keenya dhoysan jenneeti ban nuti ala kanaa lollaami. Bilxiginnaan jiruun jirtu ifumaafuu ifumaafuu walirraa wal eeguu jirti. Wal sossobuu, wal kolachuu, wal kadhachuu, wal gunuu, barcaa wal nyaachisuu, gumboo wal nyaachisanii hin dubbatinii, hin dubbatinii, hin bayinaa, waan kana goonaa, kana gadi hin baasinaa, waan kana isinii taanaa. Akkana wal unkuraa jiran, akkana wal dunquraa jiran, akkana wal dho'isaa jiran bilchiginnaan jechuudha. Kuni obbo Taayyeen guutumaa guututti walaa ishee jira jala. Walaa. Walaa. Didee. Ani didee. Didee. Ani Oromoo duraan harka fudhaa. Hin fudhaa. Jeechi uummata sodaachisee dhukkee irraa kaasee akkana wal qabanii gaa waliin mukatti wal meerachuu jiran jaani. Walitti haa kaasu. Jaalala taayyeetiif miti. Dhugaa jirtu himu jira. Dhugaa paartii bilchiginnaa taayyeen diina keenya cubbuudha. Kijibaadha. Malaan jiraataadha. Waan isaan itti waliin jiraniin hima malee kaleef dheengadda liif seenee dubbataan jiru. Amma laal boonaan dubbachaa jira. Kan badee isaa seenu kan badee hin seenini raajeetiin dubbachaa jira. Tasgabbaa'ee jechuudha. Yeroo waan takka waa'ee akkasitti bakka garaa na galu yookaan onnee tana na seenu yeroo dhage'u ni tasgabbii takka hin qaba ajaa'iba. Tasgabbii gartee wal bakka ni jiraa miti. Natti tola ani. Yeroo isaan akkana wal aggaacaan akkana wal qaban akkanatti buloona walitti micciiranii walirraa bananii baanziila kan walitti hin guunne dabbaa sammuurra wal qabanii osoo itti hin qinye irraa ol qabu. Wullee walirraa bananii osoo itti hin qinye irra qabee sitti hin qicu. Sitti hin qica qoy gaaza kana. Lakki gaazni kun sitti hin qicu yoo akkana goote malee. Lakki sitti hin qicu ni deemta. Yoo bakkaan an si geessu dheeyte sitti gaaza kana sitti hin qica. Yookaan baanziila kana sitti hin qica. Ja'anii akkana wal qabanii wal harkaa qaban ja'anii dhugaan keenya nuuf haa ba'u. Gadaan keenya kan hidhamee si dhaadhaa rabbi nu haa baasu. Bilisummaan teenya immoo akkana deemnee itti dhaqu jirra laal. Akkatti ifiin deemtee nu dhufu jirti. Nuti sittichi deemna. Bilisummaan nuti as deemaa jirti. Nuti gara bilisummaa achi deemaa jirra. Xiqqoon nu hafe laa wal bira ga'u kun hangan takka. Hangan takka laa. Hanga tuqaa takka. Tuqaa. So irratti hojjechuu nu barbaachisa. Irratti hojjechuu. Irratti hojjechuu hoggaan jedhu tokkummaa, jaalala, jabaachuu, waraana keenya jabeeffachuu, irree teenya hidhachuu, jabaannee wal mari'achuu, hiccitii keenya jabeeffachuu. Isinii galee waraana keenya irree isaanii akkana qabnee jabeessuu, hiccitii keenya walii qabnee walii jabeessuu. Tokkummaa keenya qabnee akkana jabeessuu. Diina keenya balaaleeffannee shira diinaa faashileessuu. Faashileessuu. Abbaa biyyummaa keenya mirkaneessuu. Tokkummaa keenya agarsiisnee diina rifachiisuu. Jabina keenya beekaa jira beekanii jiran akka nuti jabaa taane akka nuti uummata if duuba hin deebine if duuba deebi'u hin taane nu baranii jiran nu beekanii jiran. Tokkummaan keenya akka cimes beekanii jiran warra isaan garaan bitatan malee warra isaan bocola duroo kakkaanii sossoban malee akka nuti akka nu jidduu citaan tokko hin seenne diinni keenya sirriitti baree jira. Sirriitti kanarra gajjabeeffachuu qabna. Ni qaba. Hin qabu waan haasawaa. Kunni diinaan mataa keessa dhawan xiqqoon qabdu. Waan akka kanaati. Akkasii ani nagee isinitti dhaammadheen jira. Yoo waan na dhaammattan qabaattan asumaan isinirraa fudhadha. Waan na dhaggeeffattaniif ammoo isinin galatoonfadha. Wayo warri like qoblaa kun maal ka fokkota yaa fi laa ilaaha illallah. Like qoblaa tana natti hin tuqinaa. Yoon isin kofalchiise kat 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 natti isaa dhugaa rabbi malee. Laayikii san beektaa seenaa jabaa qabdi. Laayikii koplaa san irratti already gara feesbuukii osoo hin taane laayikiin koplaa san gara miseenjaraatiin akka malee namaan irra wal lole beektani. Saniif yeroo yeroon arge gara miseenjaraatiin namaan irra wal lole laayikii koplaa sanii. Akkasitti isin kofalchiisuu fadhasii gale. Miseenjaraan akka dhagaa irratti wal dhoyne. So saniifin argaa fi dhageettis hin feene. Wanti kun isinii barbaadu jira bar. Waan isinii tolu tokko hawwa. Ah, Waan isin gammachiisa. Waan isin gammachiisu santu anis na gammachiisa. Dubbiin san isiniif taatessa. Dubbiin miseenjaraa inni namaan irratti wal fixee. Wallaahi wayis isin gurubbii jala jalaadha. Gurubbii jala jalaa ta'e akkana laalu jiru kun oh my gosh. Ah Laayikii koplaa kanatti jabeessitanii jirtanii ay garuu argaas hin danda'u. Storm seensaritti namaan akka malee dhagaa adda cabee boo. Cabee walitti deebi'uu dhabne. Alala keessa laayikii koplaa kana eeggadha. Akka dhagaan namaan addaan isin cabsiti wallaa. Adda cabnee walitti deebi'uu dadhabnee. Eessaafuu nama wayiirraa eegaa laayikii koplaa. Dhageessanii? Firaansulee! Mee sagalee qoraan baddeessaa namni feetan harka baasaa. Harka harka baasaa. Kanaanin isin geggeessaa. Ani akkanaan eegale eega boodaa kana yeroon haasa'ee fixadhee sagantaa bashannanaatiin xumuruun eegale sagantaa agartuu kanaa. Yeroo baay'ee zarraaf osoo dhufee zarraaf jechaa deemaa beektani. Zarraaf! Zarraaf! So amma Faraan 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 Baddeessaa Faraan Sulee Faraan Faraan Sulee Faraan Sulee Faraan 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 Firaank Firaank keenya Firaank Hindii keenya Shaarukaan keenya Farree keenya Shaarukaan Oromoo Faraan Baddeessaa. Uuuu. Mee Shaarukaan Jaafarreedhaaf please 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 Shaarukaan Shaarukaan Faraan Baddeessaa Jaafarreessaa sirbisaa kan akka dammaa isinitti yaa'uun isinitti banee gurubbii janajjanaati isitti bashannantanii raftani gurubbiin hayyootaa fi sabboontotaas nuuf qolchaa. Qabsoon mataan siitu jaalala. Jaalala malee hin taatu qabsoon. Fadhii waan irraa qabdu jaalala waan qabduuf qabsoota waan ta'eef sirba jaalalaa fi sirba qabsoo wanni jedhamu akka hin jirre beekaa. Ka qabsootiin garaagarummaa qaba garuu qabsoon mataan isii jaalala. Jaalatteeti qabsooyta. Jaalalli jaalala bakka. Qabsoon jaalala keenya. Akkasii miti walii gallaame. Akkami? Bareedu. Nagaan akkami? Nagaan bareeda. Guyyaan tashagguyyaa takka Sirriitti malee. Ganni dabree birraan sadan dhufe qeeyro. Shaggooyyee taphanna. Kottaa mi'aa tutu. Shagagiiti jedhuun na farsi. Lafaan haxaawe nattiin burii martuu dhangalaasi. Ayatollah lafaan tokko dhangalaase. Yoo arguu mayyamee akka deebiin na gadhiise. Shagagiiti jedhuun na farsi. Lafaan haxaawe nattiin burii martuu dhangalaasi. Ayatollah lafaan tokko dhangalaase. Yoo arguu mayyamee akka deebiin na gadhiise. Laalmin guruppii kashlabbe la ilaa jaalalatti like muqoflaatu fixanii maali uummanni yaa aboo rakkanne kamsa maa egaa abboon rafe booda kottu na gabbaas jechuu jirti mucoon warri isaanii. Raawwa gaara mul'atan yoo fadabaan mootii gaaraa. Achitti naafutu fuullee warqee iddoorra dardaraa. Sinaka jaari shakoye gurra sayo Baraya na kibine salama tinfa. Sodaattuu nan dhufanii atumaan of qopheessii. Eegaa boorra famboodaan duraa bahii dagachiisi. Adaraa shamarran keenya warri mana madaaf jirtan ulaa cuftanii akka amma hin deemne waaqa ijaazaan ammaa miti. Adaraa if eegaa shamarran mana madaaf ulaa manaa dhiistanii. Adaraa shamarranii wallaa sirba kana akkas jaabeeka waaqa keessa. Waaqa ulaa eegaa. Ayamini na fabona shamina barbartu. Torba tisra bidabati kalajin mayatu. Shagagiiti jedhuun na farsi. Lafaan haxaawe nattiin burii martuu dhangalaasi. Ayatollah lafaan tokko dhangalaase. Irraan baanee duratti jetti yoomiin basa baase. Shagagiiti jedhuun na farsi. Lafaan haxaawe nattiin burii martuu dhangalaasi. Ayatollah lafaan tokko dhangalaase. Irraan baanee duratti jetti yoomiin basa baase. Shagagiiti jedhuun na farsi. Lafaan haxaawe nattiin burii martuu dhangalaasi. Ayatollah lafaan tokko dhangalaase. Yoo arguu mayyamee akka deebiin na gadhiise. Shagagiiti jedhuun na farsi. Lafaan haxaawe nattiin burii martuu dhangalaasi. Ayatollah lafaan tokko dhangalaase. Yoo arguu mayyamee akka deebiin na gadhiise. Raawwa gaara mul'atan yoo fadabaan mootii gaaraa. Achitti naafutu fuullee warqee iddoorra Ammumaan nuuf qopheessi. Egaa borre kan boodaan horaa gadii dagachiisi. Shagagii lulchaan na farisi. Lafaan haxaawi nattiin bunii martuu dhangalaasi. Shagagii lulchaan na farisi. Lafaan haxaawi nattiin bunii martuu dhangalaasi. Jaalle Oromoo. Jaalle Oromoo. I love you so much. Okay. Good night. See you tomorrow. I love you, my family Oromo. I love you. I love you, Oromo. I love you, Oromo people. Okay?